Yoya Maleoya, the Gefatot Radio BBC Afaanoromoo, Nudia, the Bakun Dagefatu Dirtan Chufati, Second Tanken, Amjalkab. Abilefi Biyyootni Ollaa, Itoophiyaa Tiluliak, Dabat Gafatan. Baklenji, Waran Bilisuma Oromoo, BBC in Daawwattoota, Oduu Sanif Dhiheessin. Akkaatuma itti yaane guutumaa guututti Oromiyaa itti dhuunfannu keessatti. Naannoo Oromiyaa bakkeewwan naannoo Amaaraa daangessuu cimsanii eeguu ibsan. Namoonni siviiliin deddeemuun hin danda'ama inuma deemu garuu namoonni akka waan buqqaan fakkaatanii deeman tokko tokkos hin jiru jechaadha isaan bakkuma dhufanitti deebisaa jira. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Aslii Galgaloo. Dhaggeeffattoonni oduu ta'an jalqabanii Biyyootni Afrikaa fi dhaabbileen lolii Itoophiyaa keessa jiru dhaabbatee mariin akka furamu waamicha taasisuu itti fuufan. Guyyaarraa gaanfa Afrikaatti ergamaa Ameerikaa Jeffrey Feltman Finfinnee seenee jira. Kaayyoon isaanii falii karaa nagaa harka argamu dhiibba taasisu. Haa ta'u malee Itoophiyaan lolaan akka itti fuuftu ibsitee jirti. Ammaa Yuutaanaa gabaas qaba. Itoophiyaan oduu ijoo addunyaa akkuma taatetti jirti. Dhimmi dubbii ijoo immoo lola kaaba Itoophiyaa jirudha. Keessumaa gaafa kibxataa labsii muddamaa labsame hordofee Biyyootni qawwee lafa ka'aa teessuma dura wal ga'aa jecha watu'atutti jiru. Osoo addunyaan waamicha kana taasistu garuu tajaajilli koominikeeshinii mootummaa ibsaarra waaree booda baaseen duula Itoophiyaa baraarutti milkaa'aa jirra biyyi ololaan jigdeen jirtu jechuun lola akka itti fufu ibse. Hoogganaan finciltoota Tigraayis torbanuma kana lola akka itti fufan ibsaniiru. Gaafa Afrikaatti ergamaan adda Ameerikaa Jeffrey Feltman guyyaarraa yeroo Finfinnee ga'an durataa koomishinii gamtaa Afrikaa Musaa Faakii Mahamaat waliin mari'ataniiru. Imalli Feltman gara Finfinnee taasisan kan kana duraarraa guddaa ta'uu danda'a. Kanneen lola keessa jiran lola dhaabanii mariitti akka deebi'an irra deebiin gaafatu. Yoo lolli dhaabatu baate garuu Ameerikaan tarkaanfii cimaa akka fudhattu akeekkachiisaniiru. Kunis qoqqobbiidha. Kanas akeekuuf mootummaa waliin akka kana duraa ittiin fuufnu jechuun tibbana dubbataniiru. Biyya Ollaa Itoophiyaa keeniyaan haala Itoophiyaa keessa jiru of eeggannoon akka hordofaa jirtu ibsiteetti. Pireezidantiin biyyattii Uhuru Keenyaattaa waraana Itoophiyaa ilaalchisuun ibsa roobii baasaniin lolli kun dhaabbachuu qabaa jedhaniiru. Pireezidantiin Yuugaandaa Yoweerii Museveniin immoo bulchitoota ba'aa Afrikaa waliin yeroo dhiyootti dhimma Itoophiyaa irratti mari'atuuf akka jiran gabaafameera. Dhaabbati Igaadis waraanni hatattamaan akka dhaabbatuuf ibsa kamisa baaseen gaafateera. Dhimmuma lola kanaan yaaddoon roobii kaleessaa ministeera muummee AbiyAhmed waliin bilbilaan haasa'uu isaanii barreessaan olaanaa UN Antoniyoo Guutereez ibsuun isaanii ni yaadatama. Waraana Itoophiyaatiin wagga dabaree galee bal'achuu malee ammallee akka dhaabbatan jiru. Sababa waraan kanaan immoo gatii guddaa akka kaffalaa jiranii fi jidduutti kan miidhaman lammiilee nagaa jalqabaa naannoo Tigraay ergasii Afaaraa fi Amaaraatti lol bal'ateen yeroo ammaa akka UN jedhuutti lammiilee miiliyoon 7 ol deeggarsa nyaata barbaada. Akka fakkeenyaatti hiiwwoota haadha ijoollee lamaa sababa lol kanaa fi ilmi siitoo hanqina nyaataaf saaxilamee hospitaala seen ta'ullee qorsa argachuun rakkoo. Mucaan kiyya sababa hanqina nyaataan hospitaala seene kan akkanaan quunname hin beeku. Sababa waraana kanaan kun nu quunname akka hin hojjenne hojiin dhaabbateera. Baankiin cufaadha. Anis jaarsi kiyyas hojii hin qabnu. Sababa kanaaf rakkoo keessa jirra. Dur ijoolleen kiyya rakkoo akkanaa hin qabani. Amma qarshiin waan hin jirreef qoricha bituuf humna dhabneerra. Mucaan kiyya gaafa tokko yoo qoricha argate gaafatti aanuun argatu. Miliyoonaan kalaqaman qaqqeerra buqqaan yoo ta'u 10,000 kalaqaman immoo haal beel fakkaatu keessa jiran. Lolli kun immoo ammallee itti fufee jira. Kallee humnoonni TPLF magaalaa guddoo godinsa badda Oromoo kagaaf dilbaataa wobboon to'adhee jedhee to'achuu isaanii ibsan. Magaalaa bulchiinsa aanaa jillee dhumuugaa sanbatee kan jiraatu. Jiraatan dubbisnee magaalaa isaanii ammaatti naga ta'uu dubbata. To'atanii jiru guyyaa tokko dura guyyaa lama dura waan godhame. Magaalaa keessatti waan hedduu isaan mudatan qabu
magala kamisee sitti wanni saa mudatan jiru baatitti sonni mudatan jiru kamisee keessaa ba'anii achitti alaabaa maal dhaabanii amma magaala qalloo ka jedhamtu ka kamisetti aantummas cirratti ka jennu magaala mogodina kana achi darbanii caffaaruufis kan jennu sachi ba'anii iruu kallatti karaa finfinnee kana qabatanii as deemaa jiru humnoonni kan jedhan odeeffannoon dhugaa jira sanbatee jennu ka'anaa jillee dhumuugaa kanatti siyaaxaayee shawaaroobis gidduu kanatti waraana buusaa jira mootummaani kanaaf yoo humnoonni sun dhufanii as ga'anii magaala irratti tarii lolli kan uumamu taate sodaajuu qabna malee hanga ammaatti sanbateen harkuma mootummaa siyaaxaayeeniifi. Dhaggeeffattoonni amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessinaa jalqabaan mootummaan Itoophiyaa gareewwan ololaa jiru jedhee dalagii isaanii irraa kuuf qusatan kanaan achi tarkaanfii akka fudhatan akeekachiisa. Ibsi mootummaan baasee isaa embaasiiwwan akka Finfinnee marfamtee fakkeessanii hojjettoonni akka biyya ba'an gorsan. Fiigichi guddichi Itoophiyaa baatii sadaasa keessatti fiigamuuf ture guyya biraatti dabre kanaafi sababni labsiiroo muddama ta'uu dhaabbatichi beeksisa. Aangaa'onni fayyaa Koongoo vaayirasiin Iboolaa malee deebi'ee namoonni 8 qabamu himan dhaabbati fayyaa addunyaa namoota 8 kan keessaa jaaduu karaa tiwiitarii isaanii irratti barreessan. Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emireet Suudaan garbulchiinsi biliitii akka deebitu gaafatan kun yeroo jalqabaa ka biyyoonni waraan biyyattii deeggaruun yaadataman fonqolchaa mootummaa akka jijjiiramu gaafatan isaan dabalatee UK fi US ibsooliin baasaniin namoonni dhimkanaan to'ataman akka gadhiifamanii fi labsiin yeroo muddama kaafamu gaafatan. Lolkaab Itoophiyaa tammaa tordofee mootummaa naannoo Oromiyaa daangaa naannoo Amaaraas daangessuutti to'annoo nageenya cimsuu ibsa. Keessumaa torbaan dabree kanneen lol magaal dasee fi kombolchaa torbaqatan gara Finfinnee imaluu yaa turan. Sababa namoonni baqachuu fedhan olaanaa ta'ee fi daangaa naannoo Oromiyaa aanaa qimbibitti sakkaataa'insi cimaan akka jiru namooti ilaan argan BBC'tti himan. Jamaal ka torbaan dabree sababa lolaa fi dasirra baqate lagxaafootti deebifamuu BBC'tti hima. Dasa irraa baqannee dhufne akka lammii Itoophiyaatti eessayyuu deemne rakkoo kana jalaanii baanaa jennee yaadnee turre garuu sakkaataa'insatti ture laga xaafootti waraqaa eenyummaa nu gaafatan nuti kan dasee qabna kanaaf deebi'aa nuun jedhanii gara Dabra Birhaanitti deebine. Magaal Dabra Birhaanitti naannoo jirtuu fi godina Shawaa Kaabaatti bulchiinsa aanaa qimbibitti kanneen magaal Finfinneetti baqachaa turan ittisuu ibsiti. Bulchaa naannichaa obbo Mogas Nagaash turtii BBC waliin taasisaniin torbee dabree baqatoonni lakkoofsan hedduu ta'an deebifamuu fi kan waraqaa eenyummaa Finfinnee qaban garuu ammallee dabraa akka jiran hima. Maatii olaanaatu dubbis. Kan guyyaa afur dura haalli ture haala gaariin turre namoonni keessatti dhufee irraa buqqaa turan hawaasa bal'aatu maatii isaa qabatee karaa Finfinneetti godaanaan turan amma sa'aatii kanatti garuu Waamicha milaaloo wajjin olumas bakka jirutti dhaabbateera namni karaa Finfinneetti godaanu keessattuu toora dafee amma halkanaa irra buqqaanoo imaluudhaaf warri barbaadan totaalii oomisha bakka deebi'anii fi ammatti haala qabatamaa magaalaa keenyaatiin daangaarraa waan jiru akkasumas karaa adda ta'een keessumaa jira. Amma karaa magaalaa shanootiin gara Finfinneetti imaluun hin danda'ama. Daandii imaluun hin danda'ama garuu namni waraqaa eenyummaa Finfinnee qabu. Imalaa jira nama warqaa eenyummaa Finfinnee hin qabne kan dafee kan gara biraa qabaate garuu duubatti deebi'u. Maaliifii buqqaa jira waan ta'eef namoota buqqaan irra nuufan qofa duubatti deebi'u akka qabaniidha. Malee sochii keessa jiraama. Keessumaa amma namoonni gara kanatti baqachaa jiru rakkoon nageenyaa tarii naannaa keessanitti sumamuu danda'a. Qophii naannaa keessanii maal fakkaata naannaa sanitti daangaarra waan jirtanii? Rakkoon nageenyaa minuma nuuchuu hin dandeenyu. Uumamuu danda'an jedhu sanatti nama keessa galchinu ammas qaama nageenyaa keessattuu milishaan aanaa kana keessa magaalaa kana keessa jiru saandu baay'atee toora milishaa itti afur kan ta'u magaalaa irratti galeera. Magaalaa shanarratti jechuudha milishaa kana saandu baay'ataniirra karaa biraatiin ammatti godinaalee biraatiif ta'e milishaan lakkoofsa hedduu ta'ee gara aanaa keenyatti galeera. Maalitti qindeessinee rakkoon nageenyaa tokko illee akka uumamuu hin dandeenye hojiin hojjetamaa jiru. Naannoo irra kaasee federaala dabalatee godinni aanaa dhimmichaa hojjetamaa jira. Dhimkan irratti kagaafannee hoogganaan koominikeeshinii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiloo Addunyaa
kanneen shakkaman garuu iddoo irra dhufaniiti deebifamaa jiru jedhu. Namoonni bakka isaanii dhufan kun yaa'u namoonni siviiliin deddeemuun hin danda'ama inuma deemu garuu namoonni akka waan buqqaan fakkaatanii deeman tokko tokkos hin jiru jechaadha. Isaan bakkuma dhufanitti deebisuutu deebisaa jira. Ta'us hordoffiin daangaarra jiru garuu cimaadha. Hordoffiin daangaarra jiru yuun jedha amma namoonni hojiidhaaf biizinasiidhaaf olii gadi naannolee kaanii keessa deeman akkuma jirutti ta'ee jira jechaadha. Garuu dhimmoonni shakkisiisoo yoo jiraatan immoo duubatti bakka dhufanitti deebisnu. Magaalli tasgabbiirra jira holola deemaa jiruu fi gaddisamuun namni jejjeeqamuun jira. Naannoo sanarratti rakkoon nageenyaa hin jiru akkuma ammas hin jedhe kana namoonni tiraanspoortiidhaan naannoo biraadhaa akkas dhufan sanatu deebi'aa jira malee nageenyummaa saala rakkoon qabu. Tolee baay'ee galatoomaa. Ulfaata. Itoophiyaan amra kohama kees jirti. Waldhibdeen mootummaa federaalaa fi finciltoota Tigraay jireenyi biyyattii akkin tasgabboofne gochaa jira. Jii lamaan dabree waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa waraanuuf humnoo Tigraayin waliin michoomuu ibsanii turan. Gaazexeessituun BBC Kaatrin Biyaruhaangaa loltoota waraanicha birgaa'uun gabaas kan qopheessite. Gargalgalaa loltoonni woboo 400 sochi waraanaa irra jiran. Hedduun isaanii dargaggoota. Dubartoota illee of keessa qaban. Jaalgamachiis abooyyee ajaja itaana wobbo. Osoo wareegama guddaan hin ta'in akkaatuma itti yaanee guutumaa guututti Oromiyaa itti dhuunfannu keessatti hojjetaa jirra. Kanas itti milkaa'aa jirra. Finfinneenis marfama keenya keessa jirti. Guutumaa guututti akkaataa itti riphee lolaan ittiin lolutti marfama guutuu keessa jirti jechuudha. Waan isaan jedhan kan mirkaneessuun ulfaata. Garuu wagga tokkoon dura waan hin yaadamne ture. Mootummaan ammaatti waraan kaabaatti fuuldeeffatullee bakka garaagaraatti uumanii rakkoo keessa jira. Gara kibbaatti dhaabbilee mirgoota namoomaa mootummaan maqaa wobbootiin walumaatti qabee namoota fixuu fi jumlaan nam hidhuu himata. Daangaa Itoophiyaa fi keenyatti olla tokko qubata jira. Erga humnoonni nageenyaa jireenya maatii isaanii balaarraan ga'uuf ka'ee baqatanii as dhufuu himan. Isaan keessaa haadha ilmi isii duratti ajjeefamee jira. Jila Waaqoo gurba isii umrii 21tti dhabuu himti. Ilmi isii miseensa wobboo jedhame namoota duraatti humnoota nageenyaatiin ajjeefamuu ibsiti. Akka dhukkubsadhetti ani laabsuun iyyuu dhaqee ilmi sun illee ilaalu waan jedhetti. Achuu deebi'ee ilmi sun ilaalu ani hin danda'u sababa akka dhukkubsadhetti. Sababa Itoophiyaan akkas na tolchitetti. Akkoo maatuu irra hin taatiin ilmi mana fuutee naqaltetti. Mootummaan namoota nagaa ijjeessuun hin mormata. Waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa federaalaan wal loluu dubbata. Garuu aktivistoonni Amaaraa wobboon saba isaanii irraa xiyyeeffachuu himan. Meeshaalee waraanaa jajjaboo gargaaramu. Dhaqanii warra raddaa sanaa leelan walitti qabanii namoota nagaa ajjeesu. Dubartoota daa'immanii fi maanguddoota ni dhiphisu. Tewoodiroos Tirfeen durtaa waldaa Amaaraa Ameerikaa akka inni jedhutti waggaa kan qofaa wobboon Amaar 1800 ol ijjeesu himu. Lakkoofsa kan mirkaneessuun garuu ulfaata. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo tokkichatti warra Oromoo hin taane duguuguu barbaada. Keessattuu Amaaraa naannoo Oromiyaa keessa jiraatan. Muummicha ministeeraa AbiyAhmed aangoorraa buqqisanii biyya hundeessuu barbaadu. Wobboon uummata nagaa irraatti haleellaa raawwachuu mormatan. Himaata kan qulqulleeffachuuf qorannoon akka eegeffamu yaad dhiyeessanii turan. Waraanni bilisummaa Oromoo ammaatti lakkoofsi namoota isaanii dabalaa jiruu ol ka'ee jira jedhan. Erga hayyoonni siyaasaa fi mormitoonni hedduun hidhaman furmaata barbaaduuf kun akka falaatti ilaalamaa jira. Sababii hanqaawwee filadhee fi Itoophiyaa keessaa nagaan qabsaa'ullee hin danda'anii nagaan jiraachuullee hin danda'an. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa afaan qawweetiin ijaarama. Mootumma sabaaf sablammoota 80 ol walitti hidhee biyyi tokko keessa bulchuu jira. Fedhii isaatiin malee mootummaa impaayiraa. Sababnaan OLF'tti dabalamee fi Itoophiyaa keessatti saamis uummata Oromoo irratti hidhaan uummata Oromoo irratti mirga dhabuun uummata Oromoo waan baay'atee fi kanaaf OLF'tti dabalamuu danda'eera. Mootummaan Itoophiyaa waraanni bilisummaa Oromoo dhaabshiroor keessaa kan waraanaatti hirmaachuu fedhu ta'uu BBC'tiin. Waraanni kun akka dhaabbatu mootummoonni addunyaa gaafachaa jiran. Haa ta'u malee gamii lamaanuu bakka marii waraan filachaa jiran.
Lagi foto ten segantana raganuma nualin turu kesane full fat esanin jenna. Mama si gelgel kana hajat ani nam figa jat jatim butamt. Ikan isamane comment kesanu besisa seganta kakakopes amaya witana gam teknikatin Oscar Bunga kesane fies an asli gelgeloti agburisati kana nagawa akebula ora bula debana angka pamadam bula.